keessa si ilaala akka ajaa'iba. Amaloota namoota milkaa'oo. Ija keessa si ilaala. Tokkoffaa waan poozitiivii ta'e irratti xiyyeeffatu. Lammaffaan kaayyoo galmaa fi ilaalcha kallattii eeggate qabu waan hunda ta'uuf carraaquu osoo hin taane waan irra jiran irratti dursanii argamuuf carraaquu. Sadaffaa fedhii hojii qabaniin beekamu akkuma nyaataa fi dhugaatii hojii isaaniitti waan amaleeffamaa godha. Arfaffaan yeroo isaanii seeraan fayyadamu. Shanaffaa keessa isaanii waliin hariiroo gaarii qabu of dhaga'uu. Ja'affaan yeroo baay'ee kitaaba dubbisuu jaalatu. Torbaffaan kufaatii ni fudhatanis irraa baratu malee waliin hin jiraatan. Kufaatiin sodaa waan haaraa yaadu irraa boodatti hin jedhan. Sammuu isaanii yeroo hundaa waan guddatu hidhu. Waan xiqqoo jireenya isaaniif hin hawwan. Hawaasa keessa jiraatan waliin hariiroo gaarii qabu. Miirri anatu caalaa irra hin mul'atu. Milkaa'uun namaa kanaanis isaan dallansiisu.